Nama rafutta nama haasa'u kan hin goone ishii gaha. Haasaa miti, du'aayidha, du'aayidha. Haasaa finne irraa hasaasuma dubbanne Rabbi nurraa qeebalu. Yaa Rabbi, imaana nuu kenni, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, imaana nuu kenni. اللهم إنا نسألك يا ربي بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم يا ربنا ويا سيدنا ويا إلهنا، يا من أسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، ما شكرناك حق شكرك، ما قدرناك حق قدرك يا الله. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا فيما اختلفنا فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يا رب، هداية keetiin nu qananiisi. يا رب، هداية keetiin nu qananiisi. يا رب، هداية keetiin nu qananiisi. يا رب، تقوى kan keetiin nu qananiisi. يا رب، تقوى kan keetiin nu qananiisi. يا رب، تقوى kan keetiin nu qananiisi. يا رب، رضا kan keetiin nu qananiisi. يا رب، رضا kan keetiin nu qananiisi. يا رب، رضا kan keetiin nu qananiisi. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. يا الله، يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. يا ربي، يا الله، يا ربي، علمي بركة qabuun nu qananiisi. يا ربي، علمي حكمة qabuun يا ربي nu qananiisi. علمي حكمة qabu يا ربي nuu kenni. Arraba kan keenyan qabin, gurra keenyan qabin, ija keenyan qabin, caafiyaa barakaa qabuunis nu qananiisi, umurii barakaa qabuunis nu qananiisi. يا ربي، dalagaa gaarii، عملا صالحا، يا ربي، dalagaa gaariinis nu qananiisi. يا ربي، hojii gaariinis nu qananiisi. يا ربي، jecha gaariidhaanis nu qananiisi. يا ربي، jecha gaariidhaan nu qananiisi. يا ربي، saabirtootarraa nu taasisi. Saabirtootarraa يا ربي nu taasisi. Saabirtootarraa يا ربي nu taasisi. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب رجل مسر يا ربي nu godhi. يا ربي، mukhlistootarraayis يا ربي nu godhi. يا ربي، mukhlistootarraayis يا ربي nu godhi. يا ربي، warra dalagaan isaa qulqullii xurii wasa kan qabne يا ربي nu taasisi. Mukhlistootarraa يا ربي nu taasisi. Mukhlistootarraa يا ربي nu taasisi. يا ربي، يا الله، saabirtootarraa nu godhi, siddiiqotarraa nu godhi, shuhadootarraa nu godhi, muqarrabtootarraa يا ربي nu godhi, abraartotarraa يا ربي nu godhi, saalixootarraa, qaanitootarraa, qaa'imootarraa يا ربي nu taasisi. يا ربي، caalimootarraa يا ربي nu godhi. Caalima يا ربي nu raasika يا ربي nu godhi. Muhaddisa يا ربي nu godhi. Muhaddistootarraa يا ربي nu godhi. يا ربي، warra bultii barakaan jaaratin bultii barakaa يا ربي itti ijaar. Mee يا ربي، warra as keessa jirtu kana، هؤلاء عبادك يا ربي، warra asitti qabamte ka jalaa ka gubbaa kun gabrootan keeti. يا ربي، waan biraa dhabdu يا ربي، hundi sii toohida qabdi. يا ربي، tokkichummaa kan kee qabatte asii walit qabamte, obbolummaa akhiraatiin, islaamimna amantaa muslim islaamummaatiin asii walit qabamte. يا ربي، gooftaa kan koo، يا ربي، tokkoon tokkoon isiitiin namni haajaa hin qabne hin jiru. Tokkoon tokkoon isiitiin anumaa qabee namni dambii maasiyaadhaan hin mokkoramin hin jiru. يا ربي، kulli nama dambii maasiyaa mokkoramtee ربي خالق الأرض والسماوات توبة نصوحا ربي si haa qananiisu. توبة نصوحaadha ربي nu haa qananiisu. التائب من الذنب كمن لا ذنب له warra jedhame san. يا ربي. Nama toobate, nama maasiyaa tokkorraa toobate, akka waan inni takkaa hin dilaawwinii Rabbi isa godha jedhe. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأجل ربي قرآن isaa keessatti immoo nama toobatee, toobaa qulqullii toobate, Rabbiin dhanbii isaa duraanii hasanaa khayrii qabdutti isaa jijjiira jedhanii. Warra akkasiisa Rabbi nu haa godhu. Warra dhanbiin isaa kulli khayritti jijjiiramte Rabbi nu haa godhu. Warra maasiyaan isaa guutuun, waan inni eega gaafa lafaa ga'utii dalagu hundi, toobatee, toobaa qulqullii Rabbi ofii toobannaan deebinaan, Rabbiin dhanbii isaa immoo eeganaa hasanaatti, khayriitti, sawaabatti jijjiireef Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, warra akkanaa nu godhi. Yaa Rabbi, nama bultii jaarrachuu barbaadu, dargaggeessa keenya diinii, dargaggeettii keenya diinii, utuu zambii, maasiyaan, zinaan bakka hunda jiru dhiiftee nafsii ofii qabde, warra Rabbiif jecha guyyaa tokkollee ta'u sabbare, guyyaa lamallee ta'u sabbare, bultii halaaliin jaarradha jechaaf warra nafsiyyaa ofii qabee, nafsiyyaan ofiituma si waamee ka nama ajajju, إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي jedhe ambiyaan Rabbiitu. Nafsiin utuma isiin hamtuutti isin hajajjuu diddanii, Rabbii kiyyaa na wal dhaba jettanii, guyyaa tokkollee yoo Rabbii keessaniif sabbartanii Rabbii biraa qabaattan, والله والله وبالله وتالله, Rabbiin immoo isii isin maasiyaa, dhanbii isin Rabbi natti dallana jechanii dhiiftan san, من ترك لله، من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منها jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Waadaadha beeka, nama Rabbiif jecha waa tokko dhiise jee nabiin عليه الصلاة والسلام, nama Rabbiif jecha waa tokko dhiise, Rabbiin waan san caaluun bakka isaa buusa jedhan. Isin dhanbii maasiyaa qananii guyyaa tokko hin barbaadu, Rabbii kiyyaan wallaba jettanii gaafa isin dhiiftan, Rabbiin immoo abbaa manaa halaal bareedaa akka isin umurii keessan guutuu wajjin jiraattan bakka isinii buusa Rabbiin سبحانه وتعالى. Gaafa gurbaan dargaggeessaa maasiyaarraa sabbaree, utuu dandeettii qabu, utuu maalillee hojjechuu danda'u, Rabbii kiyyaan wallaba jedhee gaafa inni fedhii ofii qabee sabbaru, Rabbiin immoo haadha manaa isaa guutuu, umurii isaa guutuu inni itti qanani'ee, ilmaan irraa horee, haadha manaa zinaan hojjenne bareedduu qulqulluutti qaba Rabbiin. Kan inni umurii isaa guutuu immoo itti gammadee, ilmaan irraa horee, wajjiniin itti wajji jiraatu. Isaa gammachuu isaa guyyaa tokko, guyyaa lama Rabbii jecha dhiise, Rabbiin immoo haadha manaa saaliha kan inni umurii guutuu wajji jiraatu bakka buusaaf Rabbii. Rabbiin keenya Rabbii akkanaatii bar. Kanaaf nabiin من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منها. Hadiisi kun hadiisa guddaadha, hadiisa beekamaa, hadiisa bareedaadha. Hadiisa nabiin عليه السلام, Rabbiif jecha waa dhiisaa, waan san caalu Rabbiin bakka isinii buusa abadan. Duniyumarrattuu, duniyumarratti ati waan xiqqoo sii Rabbii jecha dhiifta, Rabbi waan guddaan bakka sii buusa. الله أكبر. Tokkoon tokkoon keessanii yoo guyyaa tokko Rabbiif jecha sabartanii jiraattan, wallaahi in jira isin kana keessa. Dargaggeessa keenya keessas hin jira, dargaggeettii keenya kana keessas hin jira. Nama Rabbii jecha waa dhiise isin keessa nama danuu jira. Rabbiin khayrii guddaan bakka isin haa buusu. Khayrii guddaadhaan ka jaarsa barbaadu, jaarsa saaliha, ka qaamaa qalbiin kee itti haara galfatu, ka qaamaa qalbiin kan kee itti haara galfatu, ka jaalala si jaallatu, atilleen isa jaallattu, ka umurii guutuu wajji jiraattee wajjin jaalalli kee galma ga'u, ka qananii wajji jiraattu, ka zurriyyaa barakaa irraa razzaqamtu Rabbi si haa waffaqu. Gurbaan dargaggeessaa fuudha barbaaddu kaaga'u zeefaa keenya kanaa qabiiti. Dargaggeessu zeefaa raagootii qabiiti. Dargaggeessa keenya isaas jala jiru hunda ka haadha manaa gaarii barbaadan. Wallaahi anaa miti, niyyaa keessan isinumatu of keessa beekaa. Leeganaa moo Rabbi niyyaa keessan beekaadha, itti himuun barbaadu. Rabbiin haadha manaa saaliha, والصالحات قانتات حافظات للغيب bar faarsee maa dubartii kana bar. والمحصنات من النساء, muhsanaat isii tikfamtuu taate san, isii tikfamtuu, isii fagootti Rabbii ofii sodaattu faa jee Rabbiin. فالصالحات قانتات حافظات للغيب jedhan. للغيب kun jedhan, ka gaafa namni biran jire, ka gaafa jaarsi biran jire, ka gaafa haaliin biran jirre fagootti Rabbii ofii sodaattu. Akka keessan kana, ijoollee keenya ka biyya namaa jirtan kana, ka namni silaa isin eegu tokko isin biran jirre kana, ka maatiin keessan, obboleessa obboleettii keessan isin biran jirre kana, ka of eegaa jiru jira. Hundan jedhu, ka of eegaa jiru jira, ka of hin eegnes immoo hin jira. Laa yaa jara keenya, warra of eegu Rabbi nu haa godhu. Osoo waan barbaaddan dalaguu dandeessanuu Rabbii keessan qofatu isin eegee sodaa Rabbii keessan tokkichaa jettanii warra of eegaa jiru jira jechuudha. Rabbii warra akkasii sana isin haa godhu jechuudha. Gaafa sana isii Rabbi faarse sana haafizaat haafizaatun lil ghaybi ka qaama ofii jismii ofii tikfattu waan Rabbitti jibberraa eeggattu fagootti Rabbii ofii sodaattu jedhan. Warra akkasii Rabbi isin haa godhu. Warra bultiin jaarratiin tokkoon tokkoon keessan bultii barakaatiin Rabbi as keessaa gaafa gara biyya keessanii galtan. Ka bultii qabdan bultii barakaa, ka bultiin keessan karaa irraa dabe isinii sirrate, ka rakkattan hiyyummaan biyyaa baatan durummaadhaan, durummaadhaan, ka ilmaan dhabdan zurriyyaa dhabdan zurriyyaa barakaatiin, ka iimaana dhabdan iimaanaan guutamtanii, ka ilmii dhabdan ka qur'aana dhabdan qur'aana shallamamtanii, Rabbi nama shallama, kalaama isaa isin shallame, ka arrabni isin hidhamee jechuu dadhabdan qara'uu dadhabdan, arrabni isinii laafe, aboo Rabbi qur'aanaan saahiba isin haa godhu. Tokkoon tokkoon keenya Rabbi saahiba qur'aanaa Rabbi nu haa godhu. Qur'aana kana Rabbi nun hongeessin, khayrii isaa Rabbi nun hongeessin, tilaawaa isaa Rabbi nun hongeessin, ajrii isaa Rabbi nun hongeessin. Tilaawaa isaas, tafsiira isaas, tadabbura isaas, barakaa isaas, fayyummaa isaas hunda, hidaayaa isaas Rabbi nun hongeessin. Rabbi nun hongeessin. Qur'aanni dawaa qalbii fi dawaa jismiiti. Qur'aanni hidaayaa hudan linnaasi jedha. Warahmatan qajeelluma ilma namaatiif illee barakaadha illee. Wahaadhaa kitaabun anzalnaa mubaarakun liyaddabbaruu aayaatihi waliyatadhakkara ulul albaab. Rabbii warra Qur'aana kanaan faamiin isaa fagaate Rabbi nu haa godhu. Kalaama Rabbii kanaan warra darajaan isaa ol fuudhame Rabbi nu haa godhu. Inna Allaha yarfa'u bihaadha alkitaabi aqwaaman jedhe akkuma jedhe san Rabbi warra Qur'aana kanaan darajaan isaa maqaamni isaa duniyaa fi aakiraa ol fuudhamu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin nabiin alayhi salaatu wassalaam jedhan warra Qur'aana kana isarraa haffazan warra Qur'aana qoma baatan ni kabaja jedhan warra kitaaba kana Qur'aana kana hifzii qaban jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam ni jaallatallee jedhan bakka guddaa isaaniif qaballee jedhan rakkoo isaaniitiif du'a isaaniitiif illee ni yaaddaa jedhan Yahzunu mawtahu jedhan du'a isaaniitiin illee ni yaaddaa jedhan. Hattaa jihaada karaa Rabbii keessatti du'uu jaraatiin illee yoo jarri jihaada keessatti dhuman illee yahzunu mawtahu jedhan nabiin alayhi salaatu wasallam du'a jaraatiif illee ni yaaddaa jedhan. Ahlul Qur'aan ta'uun qallaaliin seenaa. Ahlul Qur'aan Rabbi jaallate. Ahlul Qur'aani ahlullahi wa khaassa ahlii Rabbiiti. Rabbiin akkuma namni ahlii qixxichii keessaa qabu Rabbiin ahlii qaba. Ahliin Rabbii ahlullaahi wa ahlul Qur'aani ahlullaahi wa khaassa. Warra Qur'aanaatu ahlii Rabbiiti. Akkasuma Umar ibn Khaxxaab radiyallahu anhu gaafa khaliifummaa isaa biyya bulchu jedhan warra qurraa'ota naa qaba walitti naa qabaa jedhe jedhan Nabi Umar ibn Khaxxaab sahaabaan beekamaan sahaabul jaliil khaliifaan rasuula Rabbii bakka bu'aan rasuula Rabbii amiirul mu'miniin Baada Abaa Bakriitii ka waggaa 10 ol biyyattii hoogganaa ture sun Umar ibn Khaxxaabi warra huffaadha hafazatu kitaabillaah warra kitaaba Rabbii qomaa qabu kana wali qabata jedhan. Majlisa isaa kana jaraan maryata jedhan. Jaraan shuuraa godha jedhan. Jara wali qabatee gaafa wanni tokko sadiif jarattas fideetuyyi mee waan kana akkam goona jedhee jaraan maryata jedhan. Jaraa waliin illee taa'uu jaallata jedhan. Jarallee ofitti qabatu jaallata jedhan. Gurguddaa Qurayshii kibaara Qurayshii hundachi qabeetu warra ahlul Qur'aan kana ofi qabatee ofi naanneffatee wajjin shuuraa godha jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Kanaaf Qur'aana warra Qur'aanaa ta'uun qallaalii miti. Warra Qur'aanaa ta'uun akka zabana keenya kanatti namni qiimaa isaa wallaalee miti. Akka zabana keenya kanatti namni qadrii isaa wallaalee abalu haafizaa abalu haafizaa miti boh haafizaa yoo ta'es maalitti qaba boh boh jedhamu kene boh boh taate kanaa miti zabana keenya kana boh boh taateetti wanni hundi. Boh boh kana waliin godhinaa mee boh jettanii walla laaffisuu kana qiimaa yoo nama sanallee tuffattan yoo nama sanallee jibbitan waan kana inni sanduuqa kalaama Rabbii baataa jira kalaama Rabbii keessa jira jechuun dagatina. Kalaama Rabbii baataa jira namni kun jechaadhaaf isa kabaja warra ahlul Qur'aan Rabbi kabaje. Ahlul Qur'aani ahlullaahi wa khaassa eega Rabbi jedhe nama tokko kalaama Rabbii baataa jira kabaji. Ulfinatti godhi Rabbitu ulfeesse. Waa Rabbii baataa jira kalaama Rabbii baataa jira jechuun qalbii kee keessaa dhufu. Wan lash godhuu kana ofiifis lash jechuu kana keessaa ba'aa. Jabaadhaa ahlul Qur'aan ta'a sanduuqa ilmi Rabbi isin haa godhu. Sanduuqa Qur'aanaa Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa laaffisu. Wallaahi darajaa Qur'aanaa Rabbi malee wanni beeku hin jiru. Darajaa Qur'aanaa, khayrii Qur'aanaa, nama hedduu Rabbi Qur'aana kanaan ol fuudhe. Nama hedduu Qur'aana kanaan Rabbi darajaa itti godhe. Nama hedduu Rabbi Qur'aana kanaan isa miidhagse. Isa miidhagse iyyummaa isa baase. Qur'aana kanaan Rabbi nama hedduu darajaa isaa ol fuudhe. Rabbi warra Qur'aanaan darajaan isaa ol fuudhame Rabbi isin haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qilleensa ajaa'ibaa wayiiti mana bira jira irra jiran. Saana kila wayii tamra wayii keessan jira. Royal nuursaa beektu baala isaa kanatu nuursaa qilleensa caalaa immoo. Gurri keessan egaa isinii hafteetti miti. Homaan jiru sagaleen keessan malee homaa tokko nutti hin dhaga'amu, Ustaaz Ahmad, wallahi maashaallah, qulqulluudha sagaleen keessan akkasii, maashaallah, umurii dheeradhaa, yaada muraada keessaa rabbi isinii haa guutuu, galatoomaa, jazaakumullahu khayran wa ahsanul jazaa isinii jenna, maashaallah, akkasii qilleensi wayiitu hin jiru, bareedaadha akkasii, inshaallah sa'aatiinis ga'ee jira, inshaallah quraanaan cufne akkasitti inshaallah galla. Baarakallahu fiikum. Kariimaa, mee banadhu, inshaallah quraana qaree. Quraana fuula tokko qaree mee. Kariimaa bireerta. Kariimaa banadhu. Yalla. Haadha manatti bitamte mucaan baata naadha mucaan kun marabbataa baarakallahu fiik sii kenneera carraa. Carraa sii kenneera, mucaan na cinqaatti manatti bitamte hadha. Hoo. Abshir abshir, wallahi rabbi nama kan ofii baatu si haa godhu. Hunda keessan iyyuu wallahi mucaa rabbaa baachuu keessan keensan baachuu isin haa waffaqu, rabbiin ilmaan gaggaarii isin badhaase, wallahi amma yoomiitti kan namaa baattu. Akkasii hunda keessan iyyuu rabbiin ilmaan babbareedduu rabbi isinii haa kennu, wallahi numa hundaafuu rabbi nu haa kennu. Namni ilmaan hin feedhe hin jiru, hin jiraamaa hin jiru. Wallahi rabbi nu haa waffaqu inshaallah. Akkasti, barakallahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Akkasii, جزاكم الله خيرا. Rabbi hunda keessan umurii haa dheeressu, quraanaaf hadiisa rabbi nama barsiisu haa jajjabaannu, hundi keenya iyyuu akkuma Ustaaz Ahmad amma gorsa nuu kennanii haa jajjabaannu, inshaallah barnoota keenyatti akka jaabaatti haa jajjabaannu, jajjabaadhaa isiniin jedha, inshaallah yeroo keenyatti fayyadamne haa barannu. Hundi keessan iyyuu warri jechuu dhagaa yeroo bareedaa kan argattee yeroo keetti fayyadamtee quraana hin qara'in, kitaaba hin qara'in, duuriyyeen jechuudha as jala teessee aadiidhuma jechuudha sumayyoota kana dubartoota kana adii gaafachuu dhuftu, kottuu quraana qariisiin jenna, inshaallah hadiisa qaraa, quraana qaraa, jajjabaadha, wallaahi haa jajjabaannu, inshaallah. Baarakallahu fiikum. Nama baay'eeti mataa irraa akkasii tokko tokko bari aadiidhuma nama gaafachuuf as jala dhufa, dhimma biraa osoo hin taane. Kanaafiyyuu akkas hin taanu, inshaallah. Inshaallah jajjabaan keessattuu dadhabinni nu bira jira, nu warra bilaalotaa kana, nu warra dhiirotaa kana bira jirti dadhabinni. Dadhabina guddaa qabna, sumayyoonni nu dursaniiru. Allahu akbar. Walaa eeggannu warri sumayyootaa. Akkasii jajjabaadhaa isiniin jenna, baarakallahu fiikum. Akkasii nan sobeema, dhuguma sumayyoonni nu dura jirtu, jabaadhaa ammallee. Rabbi isin haa jabeessu. Kariimaa yoo like gootii nu dura jirtu jennaan. Isa immoo akkas jennaan egaa taa'i kaa. Akkasii. Akkasii likeiin godha dubbeennu gaadhe.